miliyoon dirribaadha birrii funaanne jettanii yoom naalaattan yoom ofii keessaniiti kan hojiirra oolchattan hundi keessanu yoom naalaattan. Maqaa Yesuusis asobeen beenneen na sobani maqaa Yesuusin guyyaa sadiitti abbaa qabeenyaa taata addunyaarra naannoofta jedhanii an abbaa qabeenyaa sin taane addunyaarra sin naannoofne wangeelaan hin soobne. Nama udaan nyaatu buddeen nyaachiif. Ustaz Muhammad Wakil Ustaz. Nama udaan nyaatu buddeen nyaachiif ne bara. Takka. Waji. Maal waaqayyo diina keessan jaalladha jedhama. Maala jibbi ture warri kaan immoo. Ara dhiisaa jaalala wayyaa. Deebi'aa gara jaalalaatti. Gara jaalalaatti deebi'aa. Dhuguma kun nagar. Maal waaqayyo diina keessan jaalladha jedha. Jaalala wayyuu qalbii jijjiirradha ammallee lakkoofsa tokko barreeffadhaa. Warri na jaallattan. Waizini. Eshi. Maala makoyme na jibbitanii amma maala irraa hirriftu mee kottaame. Kottaa waa walii galla. Na jibbitanii maala irraa hirristu. Miliyoon dirribaa keessan koortu hiyyeessaadha. Koortu hiyyeessaa. Bakka. Miliyoon dirribaa jechuun koortu hiyyeessaadha bakka. Dhaggeeffasitti nima. Miliyoon dirribaa yoo nama ta'uu dadhabdee lafa ta'uu hin dadhabdu. Lama keessaa tokko hin dhabdu miliyoon dirribaa. Dhaggeeffasitti nima. Dhaggeeffadhu. Miliyoon dirribaa udaan nyaatee isseey baga nyaadhe. Marga nyaatee isseey baga nyaadhe. Miliyoon dirribaa marga nyaatee isseey baga nyaadhe. Miliyoon dirribaa xuuxumaaja dubartii fi paantii dubartii kaawwate baga nyaadhe isseey qixxil isseey baga nyaadhe. Ishi miliyoon dirribaa kondomii nyaate isseey baga nyaadhe. Udaan nyaate gixxim godhe baga nyaadhe. Ammayyuu nan nyaadhe. Isseey maaltu sirraa irratti maal irraa hirriste? Miliyoon dirribaa gana udaan nyaata. Ammallee nan dabaladha. Dhaggeeffadhu. Paantii dubartii uffate miliyoon dirribaa jettan miti. Paantii dubartii fi xuuxumaaja dubartii uffate akka keessanitti gaa dubartii tuffachuu keessanidha miti. Dubartii tuffachuudha. Qoy paantii ishee miti. Xuuxumaaja dubartii uffachuu ishee miti. Buqushaa dubartii keessatti duutu miti isin immoo keessattuu du'uun jira miti. Paantii qofa Afrikaatu hojjete. Dhaxxanii Yuudaa Abbosee keessa keessu miti. Maanni bee rakkoo maalii qaba? Dubartii dhaxxanii gootu miti maal? Paantii dubartii jibbitanii buqushaa dubartii jibbaa ka. Dhaggeeffadhu. Paantii dubartii kaawwachuun xuuxumaaja dubartii kaawwachuun erga isin jibbisiisee qunxurroo kee buqushaa dubartii keessa immoo maaliif goota? Kanaadha ish maaliif? Kan itti siifin citeettu fuula see ilaaltee yookaan shurrubbaa see deemsa see ilaaltee miti. Buqushaama seetii itti duuta. Buqushaama dubartii argachuudha itti duutan. Kanuma bakka soba miti kun immoo dhugaadha. Bakka sin jaalladha lubbuu koo tiruu koo siifin hirriba dhabe siifin boqonnaa dhabe siifin nyaata na lage kan itettu isheedhaan miti. Bakka buqushaa seetii ittanii maraattu. Bakka vajeenaadha kun hundumtu. Kanuma is vagina bakka dhaggeeffasitti himaati. Kun perfect wanta jirtuudha waan dhugaadha. Paantii dubartii uffate miliyoon dirribaa. Xuuxumaaja dubartii uffate miliyoon dirribaa. Dhala bakke. Aki warra sakkastes akkasi waan akkanuma. Na jibbitee maallaa goota. Na jaallatte immoo baay'ee gaarii. Na jibbitee waan na gootu tokko illee hin qabdu. Paantii dubartii ga jibbita gaa. Dhala bakke. Jibbitee. Dhaggeeffadhu sitti himaati. Dhaggeeffadhu ammallee mirgan qaba jechuudhaaf. Akkuma ijaan ija jedhu, gurraan gurra jedhu, harkaan harka jedhu, miillaan miilla jedhu, buqushaadhaan buqushaan jedha, qunxurroodhaan qunxurroon jedha. Waan barbaadde gadi fidi. Dhaggeeffadhu. Paantii dubartii moolaa galgalan fidee uffadhee ta'a. Meestii nama na dhorkuun ilaala. Fataa godhee paantii dubartiis xuuxumaaja dubartiif nan uffadha.
bakka dhimma amantaa keessanii hin qabu, dhimma aadaa keessanii hin qabu, dhimma safuu keessanii hin qabu. Ana amantaa kamirraallee bilifa oonatti toleen masgiida dhaqeen salaata, oonatti tole immoo cherchii dhaqeen kadhadha, oonatti tole immoo beete kiristaanii ortodoksii dhaqeetan kadhadha. Isa simmiti kan na gorsu garuu amantii kamirraallee bilisa warri zimettanii mananna tuttuxxan dhimma mata akka barbaaddan ta'a fataayidha. Isinitti haa tolu, isinitti haa tolu. Dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu kanuma dhaggeeffadhu. Kottu naa sobsiis kottu mooti kottu. Oi na eegi eenyuudhaan gadheette? Oromoo jedhee mammaa kan gadhee hin dhalatee dhalamnaa hin guddifne. Oromoo wajjin haqi mataadhaan dhaabbadhu. Eenyuudhaan jette? Gadheen immoo isa Waaqayyo dhiiraa fuumee kan shamarran. Qoshaashaan akka keetii lama kanarra hin jiru ishiin naatin lebdaanteen donqooroo maayyiin. Ishee akka keetii maayyiin donqooroo istuupii akka keetii kana naatin lebdaa. Amma gaatis nama naasotanii qoshaasha donqooroo. Akaara kee wajjin qalladii waan akkana istuupid. Haasaa beektaa gaama donqooroo dhala donqooroo. Dhala cinii anaa jiraasa barbaadde. Ana jiraasa barbaadde dhala donqooroo jedhee istuupid. Haaqi lafa qabadhu beenuutu. Lafa qabadha qiiti. Haaqi lafa qabadhu donqooroo maayyim cittoo. Dhala cittoo. Dhala cittoo sinjiri. Dhala cittoodhaati. Innaatin libda anti. Anten innaatin libda shi. Yebuushti lij. Donqooroo stupid. Baay'ee gaasaa beekta galuftee. Kaft. Baay'ee galuftee. Maaliif mana koo jala dhufte? Donqooroo. Naatin libda. Gootus waan na gootu tokko illee hin qabdu. Waan naa gootu hin qabdu. Naa gootes hin beektu. Maqaa konneen dhaggeeffadhu. Amma hin jirre hin jiraanni gaafa nan tuqin sin tuquu hedheera. Amantii kee hin tunne. Abbaan barbaade nama dhuunfaa wajjin immoo walloleera. Nama dhuunfaa wajjin walloleera mirga koodha. Wanta nama dhuunfaa wajjin walloleef immoo dhaggeeffadhu. Waan si ilaallatu hin qabu. Sin tuqin maqaa kennahin sittin dubbatin amantii kennahin bakka. Dhaggeeffadhu sittin hima. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu sittin himaati. Kanaaf of kabaji tokkoon tokkoon kee. Dhaggeeffadhu sittin himaan. Yoo ishee kabajan beektu. Shuuxaa. Miliyoon dirribaa yoo nama ta'uu dadhabde lafa ta'uu hin dadhabdu ishii hirmijjaan ofirratti fudhadhu natu beeka. Kanaan booda miliyoon dirribaa namni itti roorristiin hin danda'amu. Namni natti roorrisuu irra dhaqee fooqirraa of darbachuu naa wayyan kanaan boodan. Ana miliyoon dirribaatti namni fokkoruurra dhuftee anaan namni na daffaruurra dhaqee laa fooqirraa of darbachuu naa wayyan. Sittin hima jechuudha. Ana yoo ta'e koortuu hiyyeessaadhaan. Dhaggeeffadhu sittin hima. Kabaji of jalatti bahi. Of kabaji. Mana kiyya jala dhuftee nan tuttuqin mana keessin nu mana koon nufin. Bakka. Shuuxaa. Baay'ee gaasaa beekta dhuftee mammaaksanatti mammaatta gaa. Yoo si kabajaan beektu. Eebnaa kennisiin jedhe. Fudhadhu. Mataadhaan dhaabbadha qiti giiftii kee. Been. Giiftii kee fudhadhuutii mataadhaan dhaabbadhu. Been. Yoo minnaa kennisiin naan kennin. Waan jette jettee deebi. Si yaadeera moodha. Yaadamtaniittu dhugaa. Yaadamtaniittu hundi keessan. Yaadamtaniittu. Qum nagar yaadamtaniittu.
akka ajaa'ibaatti. Akkan sin jaalladhu duni garuu hunda keessan. Meesti warri na jaallattan lakkoofsa tokko warri jibbitan immoo lakkoofsa lama isti. Asteesti diina nan qabadhee yaadu diina nan qaban. Tokko nan bitadha waan an garaa kootti fixe. Dhuguma silaana baajaajii tokko nan bitadhan ture. Qubna gar diinni koo garaa koodha. Qubna gar meesti warri na jaallattan lakkoofsa tokko.